41 Yaada wakiila xixiqqaa du'aa naa kadhu. Birrii Itoophiyaati. Mubaarak, Mubaarak. Abeet. Mee du'aayin tee xiyyaara fi leenca xiqqoo keessaa kan buufti naa kadhu, mee memberiin kiyya 12 haa ta'u. Du'aayin kiyya akka inni qeebalamu amani jalqaba. Aha, argu malee nama noon inni ati namni illee garaa sitti jabaata, rabbi illee garaa sitti jabaate Dubaay si geessa osoo Ameerikaa baraatti. Maal yoo kana du'aayin koo gasiin buune galchi kana Mubaarak Musammaa. Gift gallery dhaami, gift gallery. Eh. Okay. Gallery seenuu qaba garuu. Alhamdulillah, salatu salam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amiin. Amiin. Yaa Rabbi. Amiin. Mute godhadhaa kan inni haa kadhatu. Mute godhadhu Ma dhobi. Ummata haasida jechuudha. Akka du'aayin hin qeebalamne asirratti Mute ayyaa abdii godhata mukaa fa'i. jedha. Abdillee mute godhate. Dhobillee mute godhate off. Subhanallah, wallahi rabbi jina qajeelchu. Dobbii fi abdii muktaar rabba qajeelchu jalqaba. Obboleesso, fuula nu argu malee namni waan jedhu. Eshi. Alhamdulillah, salatu salam ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi haajaa baasi. Amiin. Ya Rabbi haajaa baasi. Ya Amiin. Rabbi haajaa baasi. Amiin. Yoo Rabbi si gaafannee salfanneen yoo Rabbi Allah jalqaba irratti namni immoo kana follow godhe guutuun milkaa'e. Amiin. Nama 2200 jirtu. Eh. Namoonni mana koo kana follow gootan Mubaarak Musammaas jedhu sagadaan dhugan. Amiin. Abbooriskii follow si haa godhu. Amiin. Umurii dheerinni follow si haa godhu. Amiin. Jannatal Firdaus follow si haa godhu. Amiin. Caffeen jannataa follow si haa godhu. Amiin. Umurii dheerinni Amiin. fayyaan follow si haa godhu. Namni follow si godhee dhiisee waa tokko miti. Aboo ani gift gallery naa kadhu. Namoonni Follow kadhu siin jedhe. nuti irra jirta kaashi. Sagalee koo gadi qabeen jira. Namoonni gift gallery nuu kaa'e ka waan ta'e obboleessu. Kaayee bara. Kaayee bara. Kaayee. Keessa waan Xiyyaara kaayee. leenca xiqqootti dabali. Hayyee. Yoo dhabde hoo. Obboleesso, namni du'aa hin barbaanne hin jiru. Obboleesso, maal maa abaaramaa wayina seete moo haadha koo yoo taate sagalee dhageessetta. Haadha koo yoo taate warabbal kaabaa na eebbisaa duute sagaleen qaba. Kanaafuu natti naafan obbolaan koo. Warabbal kaabaa. Inni si dhaggeeffachiifne dooktar. Kan maazarii. Harka jira sagalee. Aishi. Laafaruun sii booyyu. Haadha yoo ta'e na eebbisaa duute, abbaa yoo ta'e na eebbisaa duute, akkoon akkasii. Nama yoo ta'e immoo isa si waliin beennu miskiina tokko illee taatu na eebbiseera. Eebba jararraan qoodaaf ka. Abboo, bismillaahi rahmaan rahiim, namni leenca xiqqoo Doktor Aslii irratti gadhiise. Amiin. Balballi riskii sitti banamtu sa'aatii ammaatii kaase. Amiin. Namichi kun dhabe beeka. Amiin. Sin saalfachiise. Namni xiyyaara tokkos kenne. Xiyyaara tokkoof leenca xiqqoo tokko tan kadhaa jira. Amiin. Abboo, bismillaahi aamin jedhiif jiraati namni eebba barbaadu. Namani. Kun hin ta'u, kun hin ta'u, kun hin ta'u, amma waadaa Wallahi seenee ta'a. kan ture. Walla eebba barbaada mucaan narraa. Maal taate, kun hin ta'u jedhan, wallahi eebba koo duran dhaabate wal lolla. Ayi. Waadaa seenee bahe kuni, waadaa seenee bahe. Inni Abdi Muktar eshi jedh bakka eebba. Waadaa seenee dhiisee Baate. Soorri shaaka Kaardii ta'u. dida, du'aayin kee bane, wallahi kaardii dide, hin ta'a, hin ta'a, hin ta'a, yalla. Abboo, soorri shaaka rabbi si haa milkeessu. Amiin. Leenca xiqqoo hayyee kaase. Rabbi yoon guyyaa tokko siif jecha miskiina tokko bishaan kubbaayyaa tokko obaasee jiraadhe. Yaa Rabbi, soorri shaa guyyaa hadhaati kaasee riskiin si haa barbaadu. Amiin. Qulfii si qulfamtu guutuu sirraa eegamtu sirraa haa banamtu, abboo bismillaahi rahmaan. Abboo, bismillaahi rahmaan rahim. Yaa Rabbi, yoon guyyaa tokko si gammachiisee jiraadhe naa gammachiisi. Duukanaa busaalee jedhe. Assalamu alaikum. Du'aayin kilaafinaa gaa xiyyaara hafe qoya. Du'aayin kilaafnu akkaawuntiin kee kun additiidha, hundi namaa akka follow godhu, inni illee akka follow deebisu. Follow deebisiif. Rahmaan rahim. Warra akkaawuntii koo isii xiqqoo kana follow godhee nan gafe. Soorishaa amma dhufee xiyyaara gadhiisee nan gafe. Namni leenca xiqqoo kenne milkaa'e, yoo sitti cufamee jiraate sirraa banamu. Diyaaspooraa kiyya. Nama biraatii kadhaa jiran. Yaa diyaaspooraa koo, takkaa waa si gaafadhee hin beeku. Nama 2500 irratti mataa ol na qabe, rabbi mataa ol si haa qabu. 3000, 2500, maal ijji sin argu? La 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 la, anaaf nam leenca ana irratti yoon kennesi maqaa kootiin sii kenna abbo. Maqaa isaa rabbi ol qabu. Diyaaspooraa, kaardii kee hojjannaan leenca xiqqoo aslii kana tuqiitii leenca si xiqqoodha 5000. Abboo bismillaahi rahmaan rahiim. Namni gaaffii rabbiin biraan qabne hin jiru. Yoo sooressa isa. Aalamaa ta'e. Amiin. Bismillaahi rahmaan rahiim gaaffiin kee amma siif adeebitu. Amiin. Si gaafadhee sirraan dhabu rabbirraa gaafattee hin dhabin. Tokko tokko warra jala deemtanii du'aa aamiin jedhaa jirtanu rabbiin hunda keessan irraa qebalu. Yaa Rabbi yoo an badii qabaadhe illee nama 2800 badiin qabu namni tokko illee keessaa ilaaliiti yaa Rabbi du'aa keenya qeebali. Daqiiquma 2 naa qabdaati. Ayyee. Leenca xiqqoo barbaadama ana irratti hin gadhiisinaa miira keessa galtanii. Aslii irratti leenca xiqqoo namni amma naa gadhiifte. Wanni si jalaa qabame guutuun du'aayin si jalaa qabame hafe guutuun sadaqaan si jalaa qabame salaanni si jalaa qabame guutuun. Leenci gadhiisama eenyurra gadhiisama mubeedha moo? Asliidha. Aslii irratti leenca xiqqoodhaam leenca xiqqoo jala naa kaa'i. Natti mul'ate dhufee. Deemna eega. Namoonni jaallattan osoo jiraatan hin saalfachiisinaa nama 2900 irratti du'aayin kee hin qeebalamuudhaan jammarame. Takkaa du'aayii rabbiin kadhee dhabee hin beeku. Yaa Rabbi nan saalfachiisin. Yaa Rabbi jalqaba anuma hin saalfachiisin. Yaa Rabbii nama hin saalfachiifne yoo. Si kadhee anuma hin saalfachiisin. Hin ture. Namni immoo Amiin. xiqqoo asii irratti gadhiifte eenyuun nuu ta'u. Eenyuun nuu ta'u eenyuun namni leenca xiqqoo hadhaa aslii irratti naa gadhiise Rabbi si haa milkeessu. Balballi riskii siif haa banamu. Balballi Ameen. sharrii hundaa sirraa haa cufamu. Amiin. Balballi miidhaa sirraa haa cufamu. Balballi haasedaa sirraa haa cufamu. Balballi rakkinaa balballi dhukkubaa sirraa haa cufamu. Ameen. Didame abboo rakkataan tokko hin jiru. Eekee gogaa eekee eekee. Aboo rabbiin si haa qabu kaleessa maqaa kee dubbataa waliin fira kee wayii jira. Wallaahi kaleessa maqaa isaa dubba ilaa bakka kana taa'ee ragaa wayitti waammadhee jaarsummaa kan nu dubbatu isa jedhee fira isaati aboo eeke. Eeke sorishaa bakka warra sin salfachiisin rabbi isa du'aa godhe. Akka sabaattis mataa ol nu qabde. Ameen. Takkaa waa gaafanne dhabne hin beennu. Nuu kenni jenne sirraa dhabne hin beennu. Rabbi sin dhabsiisin immoo. Milkaa'e waan milkoofte naa wallaalan. Ameen. Doktara kiyya gaa akkasii maal jettare? Ana amma du'aa'ee kadhataan bulaadha. Kadhataanuma bulaadha. Rabbi sin haa milkeessu. Abbaa Mubaarak naallee kadhadhu leenca akkana namni walii kenname. Abboo iluu rabbii si haa milkeessu mana keessatti dhufee kadhata. Qeebalamu. Milkaa'i du'aa isii kadhatama malee si dhageessee. Thank you bro. Du'aa isii kadhatama malee si. Mana mana keessatti du'aa isii kadhata. Aboo wallaahi laazim warri aamin jettan dubbiin du'aa kun qalbii hin qabu. Takkaa mana asliitti leenca guddaa yoo kadhee dhabee hin beeku. Rabbi isin haa milkeessu guutuu keessan nama 3200 yoon dhuguma rabbiif jecha guyyaa tokko waan tokko bishaan kubbayaa tokko illee ta'u biteera ta'an beekamu yoon dhuguma rabbii waan gammachiisu guyyaa tokko hojjedhee jiraadhe wallaahi rabbi isin haa milkeessu Amiin. karaan dhugaa guutuu isin irraa haa cufamu Amiin. balballi rakkin Dawwala. maal natti dawwalan eenyu saree itti kenne boo Astaghfirullah. Giftee argeen beeku wallaahi laazim yeroo jalqabaati. Milkaa abbo. Amiin. Rabbi sina milkeessu. Wallaahi bakka baafte eeke dachaa 1000n dachaa 1,000,000 biliyoon rabbi siif habuusu. Yaa Rabbi gaarii keenya gooftaa koo ol nuu qabi. Soorishaan hanga eekeen hanga warra abaaboo kenne warra saalfachuu isaarra jedhee naal shaklaka deemne nungatini. Dhiira si dhungataara ante. Gaha waan milkooftaniin awallaalamu. Amiin. Warri as jala teessanii immoo aamin jettan rabbii isin irraa haa qeebalu. Warra haadhaaf abbaa akka gooti asliidhaan hangafe haadhaaf abbaa utuu dheebotu ila kuno. A'uuzu billaahi mina sheexaan rajim. Haadhaaf abbaa utuu dheebottanu yoom argina? Arginaa laatatu jettanu haadhaaf abbaa dhabdan. Nama biyya duniyaa irra jiraate Jalqaba irratti haadhaaf abbaa keessanii rabba dhiisu. Badii jira. Isin immoo nama duniyaa irra jiraatee haadhaaf abbaa keessan yaadatu rabbi sana taasisu. Garaan nama gubata. Wallaahi garaan nama gubata. An torbee tokko guutuu yoo na argitan nageenya hin qabu ture. Torbeen haati kootti duute torbee kaleessa dhume. Kaleessa uffata sii fideen qamisii yoo hin qabaa. Wallaahi akka sabiyyii na godha yeroo waa isii yaadadhe daa'imaan. Mamata mataan koos yeroo na ta'a. Kaleessa uffata isii qabadheen bo'aa ture. Isinii galee kanaaf warra haadhaaf abbaa keessantu arguu dheebottanu biyya arabaa keessa teessanii dhabdan rabbiin jalqaba haadhaaf abbaa keessanii hadiisu. Jannatal firdoosiin haa uffatu. Isin immoo rabba milkeessu. Milkaha. Nama jiraatee immoo haadhaaf abbaa qabrii keessatti yaadatu Rabbi isin haa taasisu. Du'aa ifeete moo? Nama haadhaaf abbaa keessan yaadatu immoo isin haa taasisu. Haadhaaf abbaan namarraa du'uun salphaadha. Eenyuun du'a waan ta'eef haati isin duuti, abbaan isin du'a, Rasuula keenya alayhi salaatu wasalaam isaantu du'e. Yaadachuu, qabrii keessatti jara yaadachuudha waannaan. Nama ammarraa kaasee haadhaaf abbaa keessa yaadatu Rabbi isin haa taasisu. Hundi keessan milkaa waan milkooftanii haa wallaalamu. Waan hanqate immoo Rabbitti isiniif haa guutu. Riskiin isin haa barbaaddu. Mallattoo du'aa'ee kanaa insha Allah kan birrii dhowwatamteertu birrii kee. Uuma tokkoon Rabbi mallattoo isin agarsiisu. Allahumma salli. Follow goone garuu namni uummanni follow. Follow godhaa family hundi keessan, obbo Mubarak Musammaa from Dubai. Jiraataa biyya Dubai, kantiibaa warra Dubai, follow godhaa hundi keessan. Akkaawuntii isaa haarawaa guddaa dhiisuuf jedhe kuno. Akkaawuntii isaa Sorishaa, Abdii Muktaar, Jamiilaa, Biiftuu, Doobbii, Iluu, warra tooppira jiru. AK hunda isaanii follow godhaa. AK, Paarlaamaa, Culullee, Aadammaan, maalin? Aadam, hundi isaanii follow godhaa. Hundi isaanii. Hundi isaanii.